Dubartii hunda maqaa balleessitanii ni beektanii maaliif jennaan? Akkamitti Itoophiyaarraa Suudaan dabartee Masrii dabartee namni jettan namni giddii namarraa morma qabee namarraa fudhatu hin jiru. Okay? Namni haaraam sirra dalagu jiru yoo feetee samitti ol qabdee malee. Sigalee namni miilaan dhufes hin jiru dammoo makiinaa namni dhufa jechuudha. Siini galee miti. Dubartiin hundi dubartiin Oromoo hundi karaa kana haleelamaa dhufte jechuudha akka yaada keessanitti. Maqaa Oromoo dubartoota Oromoo hedduu balleessitan jechuudha. Warroonni bikka feetanitti bikka feetanitti haraam hojjechaa dhuftan dubartii hunda akkas gootan dubartiin kaayyoo qabdu kaayyoo isiin qabdu irratti deemte dubartiin gaafa biyyaa baatu karaa kana guutuu hayyelaallattummaa hojjetuudhaaf namni bee okay. Dubartii hunda ግን dubartii Oromoo hunda akkasii yaaduu keessan በጣም ነው የሚያሳዝነው። Isin galee karaa kana akkamitti dabarte karaa kana akka karaa sana akkamitti dabarte ምናምን obboleettii koo an akkas karaa sana irratti akkas ta'e jeete feetuma himadhu. Okay የራሷ እያረረበት የሰው ታመስላለች። ያማሪ baalageen hin qaanfattu bar baalagumaa hin qaanfanne wallaahi addunyaa kana irratti baalagee afram akka waan gaarii hojjettee haasoyta dammoo. So waan fedhe abbaan dha miidiyaa kana irratti waan fedhe abbaan fedhe kana dura saasawaa turtanii jechaa turtan waa hedduu wallaahi ani wanti naan hin jedhamne hin jiru addunyaa kana irratti tiktook kana irratti jechuudha. Wantummaan isin naan hin jenne hin jiru bara. Waan viidiyoo shooppii dalaydanii fiddan nama isin amanuu dhabame bara barnoonni jiru keessatti googil irraa buustanii fiddan namni isin amanuu dhabame akkuma feetan gootan takka isin arrabsu isinitti dubbadu maa isin hin jiru because maaliif jennaani ani waan ifii kiyya of beekuuf hin of beeka waan ta'eef isin hin deebisne jechuudha. Okay? Anqa kiyyan beekaa akka kiyyan beekaan gisee afaan bantan hunda isin jalaa callisa jechuudha. So amma immoo keessa dabartanii arraba viidiyoo namarra hojjechuu gowwaa namaan jechuu eegaltan jechuudha. Waanuma namaa waanuma namaa waanuma namaa irratti iyyitan. So silaarra sabni biraa afaan keenya kana baree dhugaa rabbii mataa nu qaqqabama jechuudha. Kanaafuu waan isin galchine keessan seenaa gisee hedduu. Namni waan isin galchine keessa seenee du'a gisee hedduu baay'isawwi. Waan isin hin galchine keessa namni yoo isin tuffate dammoo bara. Namni kan deebisaa isin hin deebisne namni namni deebisaa kan isin hin deebisne gadheedhaaf namni deebisaa hin deebisu. Isin namni irra hunda keessanii miti warra afaaniin bocalu kana warra viidiyoo ganamaa galgala lalalala joo kan keessaa dhiira akka dubartii lalalala jajja'u kana bakka nam bakka saniif yaan kan isin hin deebisne bitan akka gadhee gadhee waan taataniif gadhee irraa namni immoo hin dubbatu je'ee callisa isin jedha garuu keessa kuttanii keessa kuttan jechuu amma. Namni akkamitti mana mana akkamitti namni mana banatee waa'ee siree siree namaa haasa'a obboleessoo. Aboo bara akkamii keessa jirra bismillah ar-rahmaan ar-rahiim wallaahi namoonni nagin ba'alla si jalatti qaanfachaa jirra akka Oromootti jechuu wallaahi dhiira taatee viidiyoo yoo dhiira irratti waraabdu am sorry በጣም ያሳዝናል። Waan namaa moboo qaama namaa qaama namaa akka namni akkamitti qaama namarraa haasawa boo bara kanatti subhaanallah. Isin bar nama bar miila namarraa illee haasawu bar. Osoo miiliyoona naa kafalan waan namaarraa naasa'u miidiyaa kanarratti miiliyoona yoo naa kafalan hin haasa'u waan namarraa wallaahi waan namarraa moboo waan abbaa qaburraa maaltu si haasofsiisa. Hay hariifa namni hundi akka hariifatti of laala isin galee miidiyaa kanarratti bakka fooxaa uffatee viidiyoo waan namarraa haasa'uuf gisee dhufu qabattoo godhatee waan namarraa haasa'uuf gisee viidiyoo waraabu በጣም ነው የሚያናደው። በጣም ነው የሚገርመው እኮ sani bar akkamiin namni waan namarraa haasa'u dhufa boo namni akkamii biddeena namarraa haasa'u dhufa. Maal sii godhe dubaan? Kan kee eeggachuun sirra jiraata malee anarra hin jiraatu. Eelee eelee muka jala guuranii mana citaa gubanii jaan. Gawwaan hin dhalatin, dhalatus hin guddatin, gawwaa bikka argitanitti qalamata keessa dha'a ajjeesaa warri jeef warri durbar waa malee miteera. Waa malee miteera. Gawwaan bikka manguddoon teessu qabanii deemuun ta'u. Gawwaa bikka ulfinaa qabdee deemuun taatu. Gawwaan gandaan deemuus hin taatu. Gawwaan waanuma takkaafuu hin taatu. Waanuma takkaafuu. Gawwaan waanuma qaanyis hin beeku waan ta'eef waan takkaaf hin taatu. Kanaafi abboonni keenya dur gawwaan hin dhalatin, dhalatus hin guddatin, guddatus qalamoota keessa dha'a ajjeesaa kajaaniif waa malee miti bara. Sin galee? Gawwaan isin caala ni jira. Gawwaan jireenya namaa keessa seentanii haasoftan isin caala hin jiru bara. Gawwaan siree namarraa haasa'u kan isin caala ni jira. Gawwaan Pro Max gawwaa. Abaluun mataa asiin haaddate jennaan anis asiin haaddadha jee of muree dhiiga ofirra balleesse jaan tokko. Isin galee? So gawwaan isin caale waan hin jirreef waan hedduu dubbachuun barbaadu. ስለ ሰው ማውራት ደግሞ አይመቸኝም። Xiqqishooma isinitti himnanneeti nuti beekaa callisna, dubbachuu isin beena, akkasi dubbatan isin beena jechuudha. Garuu ofiifuu hawudduutti haguuggattuu hin qabne matatti haguuggattii jaa Oromoon. Okay? Ka isii osoo gubatuu ka namaa maammastii jaan. Dhiira bar, dhiira bar, sanuu dhiirri dhiirarraa yoo haasa'e bareedaa bar. Amma warri ibsa irratti viidiyoo waraabdan kun of laaltanii jirtanii ግን dhiirri dhiirarraa yoo haasa'e natti tola bar. Dhiira takka takka ta'inaan kabalee faa dha'u faatu bar namarraa haasawa. Ta'inaan yoon kabalee yoo kaballaa xiyyarraa nafne faatutu irratti viidiyoo waraaba barsanii bar kan nama aarsu. ወንድ ልጅ dhiirri dhiirarraa yoo haasa'e namatti tola bar, guys. Dhiirri surree isaa akka shiitatti ol qabatee namarraa haasa'u ta'in ayyoon dhiyoo kuffisu gisee irra waraaban faa, wallaahi sorry guys, wallaahi laasiin sanfaatutu miira keessa na galchee dhufee dubbadha malee dhiirri dhiirarraa yoo haasa'e, dhiirri bika dhiiraa oolte obboleessoo, dhiirri dhiirarraa yoo haasa'e dammoo dubartiin hin dubbadhu beektanii. Dhiirri waraansillee isaatu barbaadee dhabe tokko yoo ከወንድ መጥቶ ሲያወራ I'm sorry, በጣም ያሳዝናል። Dhiira tokko tokko bar dhiira maammasaan dhoyte dhukkubsatee glucose irra fannisan faattu nama arrabsa jechuudha. Maali naan dubartiin maammasaan na dhee jeejaan mana yaalaa ciisee glucose guddaa kanarra kaayanii maangoo qabatanii gaafachuu gisee deeman maal taate jennaan maammasaan na dhahan jeejaan. Abbaan maangoo bitee qabateetuma deeme jaalala haa akkasiisanii jechuudha. Haala waadaa keessatti awwaaluu qaban bar namni gabbaasee awwaala bar tokko tokko. Haa akkanaa kanaatu ibsa irra viidiyoo waraaba jechuudha. Gawwaafaa jee waraqaa waraabu haa akkanaati. Rifeensan filadha innaan filaan na keessa cabee itti qaalittiin.